Namni haqa ofiitiin jiraatu nama muraasa. As butee, asiin butee, achiin butee. Nama muraasa namni haqa isaan dafqee itti jiraatu dafqa isaatti. Dafqitee jiraachuun kee immoo si boonsa, si koorsa. Indawum eenyummaan kee kaleessaa laali. Damma caala sitti mi'aawaa dhufa. Yoo namarraa gargaarsa argatte garuu hojii hojjechuu hin jaalattu. Wayitti ba'uu hin dandeessu. Maaliif abbaan ta'e wayii waan ta'e sii guuta waan ta'eef homaa bakka jireenya kee jijjiiruu hin dandeessu. Waan garaa keetii qofa. Baazawee namni garaa isaa sana yoo of danda'u, garaa kee of dandeessite taanaan nama wanta lamaan maxxuuf hin qabdu. Isa taanuttis hin darbita waan ta'eef. Nama waan kadhattuuf hin qabdu. Ani halqaashaa namaan jaaladhu, baazawee jireenyuma koo keessa namaas boochu hin jaaladhu. Dhiiras haa ta'u dubartii. Fakkeenyaaf biyya garaagaraa keessa jirra. Batalee biyya keenyaan alatti biyya namaa keessa teenyee akkasin ta'ee, asii nan bahee, akkatti nyaatame, asii nan bahee, namni tokko anaaf fakkeenya. Namni tokko anaaf fakkeenya. Ani namaafis fakkeenya. Namni tokko waan tokko ilaalee jiilaa, waan tokko argee jiilaa, waan tokkorraa waa barataa, waan tokkorraa waa hubataa. Bakka waan wal fakkaataa irra dhaabbatanii ba'uun gaarii miti baasee. Waan wal fakkaataa wayii irra dhaabbatanii ba'uun gaarii miti. Tokko amma dhiiraan gowwoomfamee akkas ta'ee akkas ta'e, ani namoota dhiiraan gowwoomfamee akkatti na sobeetu akkatti isa jaaladheen, eessatti argitee jaalatte? As miidiyaa gubbaatti, as Feesbuukii gubbaatti, akkatti Feesbuukiin isa baradhee ture, akkatti birrii narraa nyaatee bade, akkatti silkii isaatiin block na godhe, baga nyaate, baga rabbi godheef. Akkasitti intini jedhan, namoota akkas jedhanii gara koo dhufan, dhugaa rabbiin lakkoofsan qaban, akkatti mee sagalee nuu ta'e, maalan sagalee ta'a? Maaf itti kennite qabeenya kee? Si kan hin mararre anaan mararaa qabeenyi kee? Hin mararu. Dhiirri immoo baasee wanti namni ofitti amanuu qabu, dhiirri birrii itti kennitee osoo hin taane, dhiirri dhugaatti si jaalatu, jaalala dhugaa kan siif qabu qarshii kee miti, maaninnatii kee wajjiniin. Akka Oromoon mammaaku sana, jaalattu furrii wajjini, jibbitu damma wajjini jedha Oromoon gaafa mammaaku. Namni si jaalatu yookiin namni boruu keetiif iftaan keetiif si jaalatu qabeenya keetii miti wanti inni barbaadu. Namummaa keeti. Namummaa keessaayyuu dhaba kee argachuu kee osoo hin taane waa hunda kee waliin kabar godhee si fudhatee si jaalata. Waan ati itti birrii kenniteef namni sin jaalatu baasuu. Waan ati qabeenya laatteef namni sin jaalatu. Sobadha sun. Of gowwoomsuudha sun. Fakkeenyaaf jaalalli dhugaan zeeroo irraa kaateetu hundoom iddoo wayiirra geessa. Namni zeeroo irraa walitti dhufee iddoo gaarii ga'ee, qabeenya gaarii horatee, daa'ima baay'ee waliin horatetu jira. Kaleessas gaafa haatiif abbaan keenya wal fuudhan bar qabeenya maal qaba inni hin jedhanii hin gaafatan baasuu. Intalli intala warra eessaati? Gosni ishii eessadha? Haati ishii nama akkamiiti jedhu malee qabeenya maal qabdi? Sa'a moo sangaa, lafa moo mana hin jedhamuyyuu. Hin jedhamuyyuu. Sun of gowwoomsuu yookiin of bituu yookiin of gurguruu isa jedhan sanadha. Ila wanti namni kamuu beekuu qabu, qabeenya laaltee deemta yoo ta'e qabeenyi sun boru baduu danda'a. Daaraa ta'uu danda'a. Fixeensa fakkeenyaaf ganama akka ajaa'ibaa kana lafa gubbaa ciisa. Yoo ka sa'aatii argitan, yoo aduun itti ba'u garuu iddoo sana hin jiru. Fixeensi aga fixee baqa, qabeenyi aga fixeensaati. Ka sa'aatii ni argitu, ka sa'aatii ni bada. Ganama ni argitu, galgala hin jiru. Akkasi. Ilmi namaa dhugaansaa yookiis immoo jireenya bultiidhaan jedhanii, bultii jechuun waan qoosaa miti baasee. Wanti isin hin gowwoomfamne keessaayyuu jechuudha. Bultii jechuun kan mannaa silkiidhaan akkam jirtaa, sin jaaladha bareedduu, sin jaaladha bareedaa jedhan sana miti. Yaraa of keessaa qabaa, gaarii of keessaa qabaa, dhaba of keessaa qabaa, gadda of keessaa qabaa, waan baay'ee of keessaa qaba baasee. Waan baay'ee gadda of keessaa qabaa, gammachuu of keessaa qabaa, waan baay'ee of keessaa qaba. Akkuma Feesbuukiidhaan argan kana miti wantichi. Akkuma imoodhaan wii baay'ee bareedda, suurri kee baay'ee bareedduudha, ati nama addaati isa jedhan miti bultiin. Jaalatus jibbitus waan namni sun qabu wajjiniin, maaninnatii nama sanaa wajjiniin. Hin taane taanaan garuu nama sana miidhuus otoo hin taane, ofis miidhamuu otoo hin taane, keessaa jireenya isaa keessa wulliq jedhanii ba'uudha bakka. Kanarraan kan hafetti na akkas. Walumaa gala maal isin jechuu barbaadeeni, Dhiirri baazawee maal qabdi ishiin, maal qaba inni jedhee duuba kee qoratee sitti dhufu bultii siif hin ta'u. Akkanatti akka nama waraana addunyaa sadaffaa farfaffaa xoorii sammaa argitaniitu akkatti irraa fagaadhaa. Namni dursee qabeenya kee si gaafate, namni dursee waan ati qabdu si to'ate, manum nama jireenya keetiif ta'u miti. Isa kana amanii liqimsi. Ilmi namaa siif kabaja qabu, namummaa keetiif kan si jaalatu, dhugaadhaaf kan si barbaadu zeeroo zeeroo argitanii zeeroo irraa ka'eetu si waliin iddoo ta'e gaha. Si waliin jijjiirama. Si qofaa barbaada jechuudha. Inni kan biraa immoo inni yeroo baay'ee nama boochisu, dubartoota keenya boochisu isa kami beektu? Jaalala fageenyarraa. Otoo ijaan hin argin isa jaalatan. Otoo ijaan hin argin isa jaalatan. Otoo maaninnatii nama sanaa adda hin baafatin isa jaalatantu yeroo baay'ee kisaaraa hin taane keessa dhalaa keenya galchaa jira jechuudha. Duuba nama sanaan beektu, maalii nama sanaan beektu, hin hojjetaa, hin dhiisaa, hin taa'aa, hin hataa, nama akkamii akka ta'e hin beektu baasee. Walumaan kaatee waan inni feesbuukiidhaan dhufee "Hi bareedduu qashti" siin jedheef jaalachuu hin qabdu. Namni jireenya keetiif ta'u isa kaleessatti lafatti si beeku. Isa kaleessa maaninnatii kee beeku. Of jijjiiruuf akkati biyyaa baate isa beeku. Of geeddaruuf laa gaafa biyyarraa baatu waan baay'ee kee dhiistee baate baasee. Umurii kee, bifa kee, warra kee, haadha abbaa kee. ትክክል። Nama haadha abbaa waan baay'ee dhiistee biyyarraa baate. Maal gochuuf? Of jijjiiruuf, of geeddaruuf. Yookiin immoo haadha abbaa dadhabaa qabaattee isaan hiyyummaa keessaa ba'uu dinnaan hiyyummaa keessaa baasuuf, mana citaa keessaa mana qorqorrootti baasuudhaaf biyyarraa baatte. Otoo jireenyi si mararu, otoo gaa'ela godhachuun si mararu, otoo daa'ima deessee guddifachuun si mararu, waan baay'ee kee dhiistee biyyarraa baate baasee. Waan baay'ee, waa tokko otoo hin taane, waan ati immoo argattu ji'atti waan xiqqaa takka. Ati waan guddaa dhiistee biyyarraa baatee waan guddaa aarsaa of goote, garuu waan ati ji'atti argattu xiqqaadha. Sanaan immoo xiqqeeffamuu hin qabdu, gowwoomfamuu hin qabdu, nyaatamuu hin qabdu. Guduunfadhu. Inni maalummaa kee beeku, inni ati biyyatti itti dhalatte, iddoo kamitti dhalatte, eessatti akka dhalatte, eessatti akka baratte inni beeku, jireenya kee keessa otoo ati hin barbaadin qosoqosee mana kee dhufa. Qosoqosee ganda warra kee dhufa. Akkas qosoqoseetu mana warra kee dhufa. Qosoqoseetu mana gara jireenya keetii dhufa. Situ qosoqosee jireenya keetti galcha otoo hin taane isatu barbaadee sitti dhufaa jechuudha. Maaninnatii kee sana wajjin. Inni kan biraa, fakkeenyaaf, shamarri baay'een bultii kan qaban, gaa'ela kan qabantu biyyarraa ba'a. Sababii waliigaltee dhabuudhaan, sababii abbaan manaa haadha manaaf amanamuu dhabuudhaan jireenya ofii diiga. Jireenya ofii diigdi ishiinillee. Achi yoo maal godha? Achi yoo maal gooti? Aarii namni sanaa nama hin jaalatin, nama hin beekin, bifa isaa, ganda isaa, ollaan gubbaarratti waan argiteedhaaf. Bultii ishii sana diigde. Taaksiitti ishiin birrii 50 yookiin birrii 25 baasee suuqii dhaqu nama artila. Yaa Rabbi. Nagaa godha, galata Waaqayyo. Namni akka koo birrii jaalatu hin jiru lafa kanarra. Kan namaas hin fedhu, kan koos hin kennu. Dhugaa Rabbiiti bar, namni akka koo birrii sassatu hin jiru. Namni akka koo birrii, bakka wanti birriin irratti nan mararre yoo silkiin na harkaa tabalaashofte qofa kan irratti nan mararre birri. Kanaan achitti keessanii tokkoffaa irratti ofii keessanii qabachuu yaalaa, guduunfachuu yaalaa. Inni kan biraa, jaarsa koo na harkaa badee, abbaa warraa koo na harkaa badee, gara ittiin harkaa miliqeen dhabee, eessaan akka inni baheen dhabee warri jettan baasee namoota baay'ee keessan na barreessa. Haa badu. Karaan dugda lukkuu siif haa taatu jedhaani. Maal ati fira birrii birrii? Dhugaa Rabbi, anii fi birriin firooma jaba walirraa qabna. Jaan keessanii maal gootu beektanii? Jaa keessa waan ragaa qabu hojjedhaa. Waan ija qabu hojjedhaa. Waan mul'ataa. Waan shokaashokii, waan qoshaaqoshii, waan hin mul'anne hin godhinaa baasuu. Fakkeenyaaf, mana jaarsa taanaani manni kee sun waan ija qabudha. Waan ija qabudha jechuudha. Deebistee immoo bakka lafa bitatta taanaan waan lafti kee sun waan ija qabudha. Kanarraan kan hafetti waan qoshaaqoshan beetti birrii keessan hin balleessina. Barrii keessan hin balleessina. As taatanii baqa waan akkasii nuu godhii, waan akkasii nuu bitii, fakkeenyaaf mi'a akkasii nuu bitii, mi'a akkasii nuu bitii jettanii itti argitu. Akkasis hin godhina. Gala fakkeenyaaf mi'a mana ishiitiif ta'u, algaa gaarii dubartii beeka. Biiffee gaarii dubartii beeka. Baqa waan keessi kee barbaade ofii keetii galii godhadhu. Kanaa achitti akkas godhii, waan xixiqqoo akkasii ofii galii godhadhu. Birrii kee harkatti qabadhuuti. Kanarraan kan hafe garuu ishii wantoota akka lafaa, wantoota akka manaa, waan ragaa qabu, waan viidiyoo qabu, waan ija keetiin agartu kana godhi. Ija keen agartaa, viidiyoo dawwalta. Garuu isa namni viidiyoo suura kaasee kan namaa sitti fidu miti. Gaafa lafti kee sii bitamu tolee, lubbiyyee koo boontu lubbu akka gootu, gaafa lafti sii bitame iddoo lafti sun dhagaan irra dhaabbateen achum keessa dhaabadhu, suura ka'ii na ergee dhiin abbaa warraa keetii. Oddoo itti immoo manni kee gaafa jalqabame irraa qabiiti, gaafa dhaqxee hordaa ishii gad dhaabatte irraa ka'iiti keessa dhaabbadhu, viidiyoo waraabi na ergeedhi. Kana taanaan hojjedhu. Kana hin taane taanaan birrii akkasii ergimee mana ijaaraan jira. Mee. Astuu akkam. Nagaa kooti, galata waaqa, nagaa nagaa dhugaa. Innaa waan ija qabu, waan gurra qabu jechuun kan akkasiiti. Mee ijoollee nutti hin qarin. Hin qaru, hin qaru, hin qaru jechuun baqa waan gurra qabutu gaariidha. Isin birattis ikkoo kan jalatamu nama kam? Nama karoora qabu barbaada bar dhiirri baasawee. Nama karoora qabu barbaada dhiirri laa. Dubartii waa guduunfachuu danda'u. Dubartii waa keessee fuudhuu dandeessu barbaada dhiirrillee. Dhiirrillee nama as teessee birrii hoodhu kana miti kan inni barbaadu. Kan inni barbaadu dhiirriyyuu, kan inni jaalatu dhiirriyyuu, kan inni bultiidhaaf barbaadatu nama waan ishii guduunfachuu dandeessu. Yoo itti dhaqxellee, boru yoo mana namicha sanaa dhaqxellee waa qabuufii dandeessi. Waan inni itti kenne kaa'uufii dandeessi, guduunfuufii dandeessi. Nama akkasiiti namni barbaadamu baase. Nama akkasiiti. Malee nama bakka as teessee birrii hoodhu hoodhu jettuun dhiirruun fedhu. Dhugaa dubbachuuf dhiirruun fedhu jechuudha. Dhiirruun hin jaalatus akkasii. Dhiirrumti hin jaalatu, dhugaa rabbi. Haati si jammar nama haqa namaa barbaadus miti. Namarraa waa fedhus miti. Hin beekan. Nama waa barbaadus miti. Nama waa akkas waa namarraa butuu barbaadu miti. Sin beeka sirriitti. Akkasi. Galatoom. Naa jiraadhaa isinillee dhugaa. Isinittan boona, warra na dhageessan kana koo baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Mee harkaanis hojii hojjedhu hin jettanii, amma afaan bichaan lafa lafuun gaarii miti. Birrii narraa kuchisiisti ishumti kunuyyuu. Ishumti amma kana taa'ee isinitti lafa lafe kunuyyuu. Ennaa akkasiin isiniin jedhaa. Hundumaafuu silkiinis naa jalaa tabalaashoftee. Mee jaarsa qabdaa? Hin qabu. Jaarsa hin qabu. Garuu gara barbaadadha. Jaarsa onlaayinii gubbaan barbaadu garuu. Ani jaarsa hin qabu. Jaarsa koo bishaantu na jalaa nyaate. Jaarsallee qaba ture, garuu hin bade. Bishaantu nyaate. Daakee keessaa bahuu dadhabe. Namni daakuu beeku jira. Ani isin barbaada. Wayyaa ragu. Namni daakee keessaa naa baasuu danda'u jira. Namni keessaa naa baasu yoo jiraate harka haa baasu. Namni dhaqee jaarsa kee isuma ati jaalattu sanaa bishaan lafa inni bishaan nyaate keessaan sii fudhee jiru harka ol haa qabu. Maaliif kaakaa jette damisee ati qoy? Hmm? Ati situ naaf laala, laaluu miti, daakanii keessaa baasuudha malee. Laaluu qofa miti. Dhaqanii daakanii keessaa fuudhu malee. Garaa ijaa. Maali? Maali? Maa akkana si dhukkubsee? Giddii hin qabin jedhi. Oo, gara garbaallee akka itti naa geessitu hin barbaadu. Oo, galatoom. Kuni naa yaadu moo maal jechuudha mee amma? Naaf yaadu ofii yaadde fakkaata isa kana hoo. Garba dheeraa yaachiste. Nagaa kooti, galata Waaqa, nagaa kooti. Jirtuu, nagaa keessanii? Amma nama 23tu jira. Follow wal godhaame, please, follow wal godhaa. Homaa gatii ittiin kaffalta waan ta'eef follow wal godhaa, follow walii deebisa. Lakki, lakki, homaan darbi, dhiisi, dhiisi, natti haafu. Anu barbaadeen baafadha yoo ta'u baate. Anis daakuu man danda'a jedhe. Garba keessaan baanatti darbachuuf miti adamma. Gaafa sana immoo ofii xagaa jechuuti. Lakki. Abbaa manaa qabdaa lubbuu? Hin qabuun jedhee bar. Hin qabuun jedhe. Ila hin qabuun isiniin jedhe. Jettee ree booni. Baafadhu jettee. Asumti baafadhu. Eshi bakka. Umaafan baafadha. Erga jettanii. Hin beektu ati maalan qaba. Wayyoo haadha koo. Innaa nama amma nama 25tu jira. Nama 25n kun hin sobinii, sin jaaladha. Na jaaladhu, jaalala obbolummaa. Indee Oromoon koo wal fuudhuu yookiin walitti heerumuu qofaa miti kan wal jaalatu. Jaalala obbolummaa.